Guyyaan hundeeffama humna qilleensa Itoophiyaa waggaa 90ffaan magaalaa Bishoftuutti kabajamuu fi ajajaa olaanaan humna qilleensa Itoophiyaa Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaan akkaataa kabaja guyyichaa ilaalchisuun ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniin guyyichi fiigicha kiiloomeetira 10 dabalatee sagantaalee adda addaan kan kabajamu ta'uu himan. Fiigicha dorgommii kiiloomeetira 10 kun mata duree humna qilleensaaf humna guutuun nan fiiga jedhuun ni gaggeeffama. በዚህ በዓል ላይ በዚህ የበዓል መጀመሪያ ላይ የሚጀምረው የስፖርት ፌስቲቫል ነው። Ayyaana kana jalqabarratti feestivaala ispoortiidhaan kabajuu eegalla. Fiigichi mata duree humna qilleensaaf humna koo guutuuf nan fiiga jedhuun magaala Bishoftuutti eegala. Magaala Bishoftuutti yeroo jalqabaaf amma haa eegalu malee fuulduratti sagantaan fiigichaa kun waggaa waggaan itti fufa. Ayyaanichi sadaasa 20 kaasee kabajamuu haa eegaluyyuu malee ammarraa eegalee beeksifna. Itti aansinee sagantaawwan akka konfereensii, egzibishinii fi kanneen biroos itti fufanii gaggeeffamu. Agarsiifni humna qilleensaa sadarkaa isaa eeggate ni gaggeeffama. በጣም ደረጃውን የጠበቀ የአየር ትርኢት ይኖረናል። ሌተናል ጀነራል ይልማን humna qilleensaa sadarkaa Itoophiyaa madaalutti ijaaruuf fooyyessiiwwan adda addaa taasifamaa jiru jedhan. Itoophiyaan humna qilleensaa biyyoota Afrikaa dursitee kan ijaarte ta'uu kan ibsan Leetanaal Jeneraal Yilmaan tokkummaa fi birmadummaa biyyaa eeguuf dhaabbata dirqama isaa bahachaa jirudha jedhan. ሀገራችን ኢትዮጵያ በጣም ታላቅ ጥንታዊ ሀገር ናት ስንል በምክንያት ነው. Biyyi keenya Itoophiyaan biyya hangafaa fi guddoodha yeroo jennu sababa guddaadhaani. Sababni isaa akka biyyaatti eenyuyyuu dura biyyi dhaabbilee ammayyaa ijaaran keessaa isa tokkodha. Akka fakkeenyaatti humna qilleensa Itoophiyaa yoo fudhanne biyyoonni Afrikaa biroo xiyyaarri maal akka fakkaatu yeroo isaan hin beeknetti ture kan xiyyaara galchine. Humni qilleensa Itoophiyaa dhaabbata guddaa Itoophiyaan ijaarte keessaa tokko. Dhaabbanni kun adeemsa waggoota kana keessatti birmadummaa fi tokkummaa biyyaatiif aarsaa guddaa kafalee Itoophiyaan eegaa kan turedha. በደንብ አጥንት ከፍሎ ኢትዮጵያን ሲጠብቃት የነበረ ትልቅ ተቋም ነው። Guyyaa hundeeffama humna qilleensichaa kabajuuf magaalaa Bishoftuu qophiilee haal duree taasisaa jirti kan jedhan immoo kantiibaa magaalichaa obbo Alamaayyoo Asaffaati. እኛም እንደ ከተማ አስተዳደር nutis akka bulchiinsa magaalaatti qophii gahaa taasisnee sagantaa kana waliin keessummeessuuf qophii keenya xumurreerra. Ayyaana hundeeffama humna qilleensaa qofaa miti kan Bishoftuus akka ta'uuf aanarraa hanga magaalaatti naannawa keenya hundatti waliin taanee qophii xumurreerra waan ta'eef qaama hunda waliin taanee ayyaana milkii taasisuuf akka hojjennu ibsa. የተሳካ በዓል ለማድረግ የምንሰራ መሆኑን ለመግለጽ ነው። Pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Koomaandar Silashii Sihiniin gamasaaniin humni qilleensaa atileetota ciccimoo maqaa biyyaa waamsisan hedduu horachuu eeruun dorgommicha irratti atileetonni biyya keessaa fi alaa ni hirmaatu jedhaniiru. እኛም እንግዲህ እንደ ኢትዮጵያ አትሌቲክስ ፌዴሬሽን እዚህ ታላቅ በዓል ላይ nutis federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa sagantaa ayyaana guddaa kanarratti hirmaattota ta'uu keenyaan gammachuun nutti dhaga'ama. Atileetota biyyoota Afrikaa fi biyyoota fagoo biroo karaa federeeshinii atileetiksii Itoophiyaatiin affeerraa ni taasifnaa fi kanneen odeeffannoon keenya qaqqabe ni jiru. Yeroo dhiyootti deebii isaanii ni eegna. Atileetota bebbeekamoo fi ciccimoo hedduudhaaf akka hirmaataniif affeerraa ni taasifna. እዚህ ውድድር ላይ እንዲሳተፉ ግብዣውን እናደርጋለን።